Ammas borus Saidoo dhabus hin barbaadu hin dhabus. Aarsaa kamiyyuu niin kafala. Maaliif maaliif qilinxoo nan galchitan? Waan fedhe. Namni takkittiinis immoo ol jettee ana ilaaluu hin dandeechu. Abbaan fedhe ta'uu danda'a. Ani jaaladhe malee hin hanne. Bakka jaalalatu akkana naa ga'e, jaalalli uumama. Maal haa godhure? Sobee haaraan hin jaaladhu hin jedhu, bakka keessa koo wanta natti dhaga'amuun baasee. Namni tokko ol jettanii nan laalinaa jette. Namni tokko deebii natti hin deebisinaa jette. Silazii inni ilaalu ani hin ilaalu. Skip godhaa bukkee darbaa jette. ማንም ሰው ከኔ ጋር መጣ ከኔና ከሰይዶ ከመጣ እኔ እረገጣለሁ እያለ ነው። ሰምታ እናንተ ሰማ ወላ አልሰማም? ሄዱና YouTube channel እያሱ ብራ እዩ። ምንድን ነው አማርኛ ደግሞ ዛሬ ጁማ ነው፣ ጁማ ነው ዛሬ አማርኛ መቅሉብ መቅሉብ። ዛሬ አማርኛ ጠፋሁት። ስለምን ጠፋ አማርኛ? ስለ ሱመያ ጠፋ፣ የኔ አማርኛ ጠፋ። ኤዴ ሱመያ duukaa sokke ሱመያ irraa Amaariffa baradhe nkute duukaa deeme jechuu አማርኛ kiyyallee duukaa kutee jechuu። ወይኔ አዩ አዩ ተረጋጊ ተረጋጋኢ jechuu። Ijoollee commentiitti hin arrabsin. Ijoollee commentii badii keessatti maa jiru waan ta'eef maan na arrabsitu? Maal isin godhee? Saayidoo bagan jaalladhe. Anaaf Saayidoo gargar baasuu hin dandeessanii. Maal na gootu? Maal isin godhaa? Waan na gootan tokkoyyuu hin qabdan. Narraa gad ta'a, narraa gadi bu'aa, maal isin galchee jennaanitu commentii jalatti na arrabsitu. Jaarsa keessan hin fudhanne. Ani Saayidoo hin hannee, nan jaalladhe malee nana ta'ii. Bagan jaalladheette, bagan jaalladhe, baganate maal isin galche? ምን አገባችሁ እናንተ እያለ ነው እኮ። እኔ ሳይገባ አዩ jechuun akkatti galuun sodaadhe malee ayyuu irraa dhukkeen kaasa bar, ayyuu irraa dhukkeen kaasa. Ergiiseen gadda mucaa tokko reebdee waasiidhaan naqanii baasanii mana hidhaati hin sodaadhe malee dhukkee irraa kaasa. Dhugaa hin sodaanne jechuun amma nas jirutti immoo loli jennaan nan lola. Amma biyya kana jirtutti gaafa booleetti buutu waasii taanaa naan jennaani nan lola. Hin sodaadhu jechuudha. Garuu immoo jechuudha waan lolan qabdu waan ta'eef, garuu immoo jechuudha sittin buutu booleetti seennee booleetti hin bu'inii, Dambidollootti daqii bu'ii, Dambidolloo magaalaatti daqii bu'ii, xiyyaararraa booleetti hin bu'inii yoonaan jettanii nan lola, nan albaasa. Maaliif? Jaarsa namaa fudhatteetu jaarsa namaan fudhanne, jaarsa namaan haynannee jechaa jirti bal olaasaa irtii jechuudha. Ayyu maanni joo maanni. Ay maa joo shaarbii kootti kiloo rakkisiin nammee agarree maan. Ay yoomitti nammee joo. Kilooreksiin ayyuun lubbuudhaan nu galaafattu shaarbii koo galaafate jechuudha. Ay fooxaa kiyya narraa balleessi dhugaa. Amma reefuun arga bara. Nagarra dhugaa. Wani kilooreksiitti namni barbaree wayiin seenaa. Kilooreksii yookaan immoo bayyeedha akka jedhama, akka warra badootti, warri baduu keenya bayyeedha. Kilooreksii natti nammee jiru. Maajoo dubartii obboosettii ta'een dhufe. Yaada kootii nan bari yaada koo dhugaa. Yaayyuu taayi kaa jaarsa namaa fudhatte immoo jechuun na hogganaanii dhugaa. Ijoollee commentii maal si godhanii nan lol? Ijoolleen commentii bar dhugaa jirtu sitti maa jirti jechuudha. Aaniti niti hooganooftu jaarsa namaa fudhatte miti kalas fudhatte taayi adabadhuuti zim jedhiiti taayi. Sumayyaa gorsuu hin dandeessu ati. Gorsi Sumayyaan gorsa kee illee hin fudhattu. Abadan Sumayyaan gorsa kee hin fudhattu, hin dhageessu illee jechuudha. እንደ ትንሽ achi adeemtee ijoollee lolta. Badii kee otuu badii kee beektu, otuu badii kee waan goote beektutu achi adeemtee ijoollee lalalalalala jetteetta. Ijoollee irraa gabbuu, ijoolleen lolin maal si godhan ijoolleen? Badiin kan keeti, si fudhate jaarsa namaa. Sayidoon sin jaallatu bar. Sayidoon sin jaallatu. Tu si jaallate dheengadde barakiinaa bitee si bidaa of ajjeesii qaaf godhi jedhe. Ati abshaalaa miti bar. Abshaalaa dhugaa, ati moortuudha dhugaa ayyuma. Baragiinaan dhugattee bishaan ijji waliin mattee dhuddeen baragiinaa dhuddee hospitaala galtee al tokko sana bishaan itti naqatteetu bishaan itti naqattee baragiinaa itti naqxee beektaa jammara isaa sana rukutee jira barakiinaa bishaanni rukutee waan jiruufi dhuddee gixxim gootee dhuddeetu maqumaaf irraan bishaan itti hin goone lakkafee inni hin ajjeesu jechuudha lawaashessee garaa bokossa malee jechuudha. Dheengaddumaan nu girree Sayidoon si dhiise deeme Yamanii Araba fuuchuu feetti Arabu Araba maalii fuudha inni Sumayyaa barbaacha deeme abbaa haadha ijoollee isaatti barbaacha deeme maal Araba fuudha inni Araba fuuchuudha isa ol oduu mandara keessaa isaa buna danfifatanii taa'anii dhuganii isa durii yeroo biyyaan baane tokko yeroo itti hojii hin qabne tokko mandara keessa deemee buna deemee dhugu ta'e wanni maan ta'a oduu mandara keessaa fiddee YouTube irratti haasoftaati. Sayidoon Araba fuuchuu dhaqee. እንዴት? Arabii Oromootti heerumti jirti? Arabii Amaaraatti heerumti jirti? Eessatti yan dhaga'ee hin beeku miidiyaa kanarraa iyyuu hin argine. Arabii Oromootti heerumtu Amarri Oromoo miti Abashaadhuma kan jedhamutti heerumtuu hin jirtu Arabi Araba. Kan Abashaatti heerumoo Baangaalee, Filiipiniinii, Faranjii, Chaayinaa እንደዚህ እንደዚህ ነው Arabii heerumtu. Arabii heerumuu dhiisiitii Arabii jechuu Arabii dhaltuun Arabaa jechuu mana keessaa gadi hin baatu. Mana barumsaa makiinaa geessa. Yuunivarsiitii makiinaa geessa. Sawwaaka xalabanii fi mootummaan makiinaa ajajeefi jechuu. Baasiin balbala dura dhaabbatee pham godhee dhufee fuudha. Gaafa fidus pham godhee fidee buusee deemaa jechuudha. Jarri Arabaa akka keenya seete durbummaa qabu bar jarri. Dhugaa durbummaa qabu bar. Jarri mana keessaa gadi hin baane mana keessa taa'anii gabaa dhaqumoo qoraan dhaqumoo bishaan dhaqumoo ijoollee Arabaa maa joo mee ijoolleen mana Arabaa keessa hojjettan warri shamara manaa qabdan shamara durbaa barattu laalaame mana gabbaati. Eessaan argee fuudha Araba fuuchuufi Sahiidoo eessaa fuudhee Araba fuudha Sahiidoon isaan firatti heerumsiisu ijoollee isaanii. Mucaa obboleettii isaaniitu fuudha. እንዴ ያማል እንዴ Araba fuudha. Isa kana Sumayyaan si asfaraarraa asfaraarraminitti gowwaan ta'in ijoolleen immoo hin lolin. Sumayyaas immoo hin gorsin gorsa kee hin fudhattu. Sirriidha jaarsa namaa fudhatte. Hin anatee hin fudhannee hin jedhin ayyuu. Badii qabda. Ufin ajjeesa jetteetu jiruu namaa baxabbaxxee jechuudha. Saayidoo joonjessite jechuudha. Sumayyaalee joonjessite jechuudha. Dubartii dhanaarti yaadiif ilaaliif ijoollee keef jedhii deebii abbaa manaa keef jedhii deebii anas hin jiraadhaa achi jiraadhu. Hin dhageessu seen aartee waan jirtuuf iyyuu hin dhageessu Sumayyaan gorsin. Gorsa keetti dhisee gorsa kee irratti deebii dhuftee si deebisti seen. Gaafati gorsitu si jalaan callistu nagarree Sumayya kottuu galii maarree gaafati jettu deebii dhuftee si deebisti. Atarra biidoo gadhiiste iseen bor dhuftee deebii si deebisti. Hin jaallattu Sumayyaan. Sumayyaan nama amalaan qabate malee namni dubbiidhaan itti dhaqee tasayyuu argachuu hin danda'u jette bar hawwaan. ስለዚህ ati ijoolleen koomentii si arrabsitee si jaallattee si faarsitee ምንም የመጣ ነገር የለም። ስለዚህ አርፈሽ ቁጭ በይ። በአማርኛ እነግራለሁ። ከፈለክ በአማርኛ በእንግሊዝኛ sit down ምናምን እያለ ይሰማኛል፣ ግን ትንሽ ይከብዳል። ለዛ ነው እኮ በአማርኛ፣ በኦሮምኛ፣ በእንግሊዝኛ፣ በአረብኛ ሁሉ ነገር ይመጣል። እኔ ግን ትንሽ ይከብዳል። ስለዚህ አርፈሽ ቁጭ በይ። ዝም jedhiitii taa'i. Sumayyaan gorsin jireenyi isaanii diigamee baxabbaxamee jira waan ta'eef sababii kee. Dhugaa nama naarsinaa dubbii dubbattanii dhuftanii nama naarsinaa ani bakka dhugaa jiru dubbadha. Hayyuun jaartii mana kanatti kaasuu deemti dhugaa. Dhuftee kaa biyya na yaaddu.